بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Duutii irraa naftuu namoonni kun nama kan duune zalaalam jiraataan rabbumaa. Duutii irraa naftuu namoonni kun nama kan duune zalaalam jiraataan rabbumaa. Assalaam alaikum hundi ilmaan namaa kan baafii dhiyaa, ummanni islaama kaabaa kibbaas ta'ee mee guutuu aalama. Isin hundarrattuu yaayyuu alummaa dhaammadhee salaamtaa bareedduu islaama. Isiniin jaaladhaa, ragaan koo rabbuma. Namni shaadaa jee waliif obboloomaa kan jedhee quraanaa rabbii tokkichuma. Tan waliin nu hiitus kalimaan takkuma. Beekaa badhaafama amantiin islaamaa kan duune zalaalam jiraataan rabbumaa. Yaabboleeyyan kiyyaa, yaa jamaa ikhwaanii, waanin himuu deemu dhagayaa hundinii. Ilmii dur hin jirre himuun deemu ani, waanuma himamee jiru quraanaan. Amrii diin islaamaa barsiisan hayyoonni akkanumaa wajjiin anis gungumuuni beekee osoon tahin. Yaabboleeyyan diinii, waliis yaadachiisuu muumina dhugaanii ni fayyaddi jennaan rabbiin quraanaani. Kanuma nan jirre qomatoo ilmiini kunoo dhufe ani nasimaa muslimaa kan duune zalaalam jiraataan rabbumaa. Dhuguma ilmi irraa qoodan qabu ani, waan sheekkan dubbatan dhagee gurraanii asaasuu jalqabee kajeellaa rahmaanii. Yoo tanumaan rabbiin diliinaaf dhiisanii sababa taasisee mootichi guddaanii galmee muumintoonni dhugaan amananii galmaawwan irratti gaarii hojjetanii akkanaaf barraa'u kiyyallee maqaanii kana kajeellaa fi gunguma dhugaanii tanatoo hawwiinii hin sehin beekumaa kan duune zalaalam jiraataan rabbumaa. Ammallee wasiyaa ergamaa rahmaanii dhaammannoo jabeeysee dhaame mustafaanii dhiitee yoo bariitu zalaalama duuni hamma guyyaan ga'u du'aan kaafamanii irra haa jiraatu nagayaaf rahmanni. Namuutuu ni beekaa waan nabiin dhaamanii miseensi shaadaadha gabroonni rahmaanii narraa gama keeysan ja'an nabiyyiini jechuma tokkollee namni dhageeysanii. Hadaraa, hadaraa, muslimni hundini narraa waliin gaa dhiiraa fi dhalaanii jechuun dhaamsi nabii dirqama taanaani. Anis dubbachuun koo kanaaf sababni ergaa nabiyyiidhaa ga'uu muslimaanii qooda koo fudhadhee taraan toogeenyaanii lafaa keeyanii tanaafiin gungumaa kan duune zalaalam jiraataan rabbumaa. Duutii irraa naftuu namoonni kun nama kan duune zalaalam jiraataan rabbumaa. Duutii irraa naftuu namoonni kun nama kan duune zalaalam jiraataan rabbumaa. Yaa rabbii ol tahee sumattiin hirkadha, tokko laman taane kan qabne fakkiidha, kan dhiisin dhalatin kan dhalin ilmoodha, tokkichan haajamne kan ofiif gayaadha. Mootii dachii samii uummate kophaadha, gabbaramaan sumaa wallaahi dhugaadha, suma qofaaf taate ibaadaan haqqiidha. Yaa rabbi naaf kenni ikhlaasa gaariidha, arraba kootiisi dubbisi haqqiidha. Yaa rabbi na eegi, ani irraanfataadha, ani dagataadha. Tikni kan koosumaa kan duune zalaalam jiraataan rabbumaa. Shayxaana waswaasaa simmagan ilaahi jallisaa ibliisaa نعوذ بالله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Yaa rabbii oltee mootii hundaa olii jarahmataati, yaa rabbi nu laali, arjummaan tanteeti jabbaar yaa jaliilii. Qomatoo bal'isii naaf godhi qulqullii jecha koo, yaa rabbii galchi namaaf kulli يفقه قولي adda baasii namaaf kan duune zalaalam jiraataan rabbumaa. Duutii irraa naftuu namoonni qunnamaa Kan duune zalaalam jiraataan rabbumaa. Duutii irraa naftuu namoonni qunnamaa. Kan duune zalaalam jiraataan rabbumaa. Maaliif nu yaachifne duuti tuni jenne? Yaa ummata keenya maa of hin gaafanne? Bakkitti yaanu tun tan irraan deebine. Amna karaa dheeraa fagoo hamma hin qabne. Gaafuma dhalanne kan deemuu jalqabne ga karaa buune takkaa yoon boqonne. Guyyaan godaansaa sun abad hin beekamne. Dhiyaatus fagaatu guyyaa namuun beeyne guyyaa namni du'u mootichi olaane. Waa adda nuun baafne guyyaan sun kamumaa kan duune zalaalam jiraataan rabbumaa. Soora isaa fi hiyyeessaas kan adda hin qoonne. Ilmi namaa hundi tokko osoo nafne abad hin uumamne kan du'an qunnamne. Namoonni dhandhamaa waan hafinsa hin qabne. Beellama keenyaatu addaan nuuf kenname tanaaf gariin keenya garii boodaanne. Malee ilmi namaa kan waaru waan taane gaafachii waamamne. Owwaachuun dirqamaa kan duune zalaalam jiraataan rabbumaa. Mee namuu dhagayaa kan dhiiraa fi dhalaa. Amriin tun jabduudha gaffa geessaa laala har'a nama du'ee numaatu awwaala. Kan gaggeessu numaa ganamaa galgala. Garuu borus beekii maltuu halaala naafi si keessaa tokkumaa qaceela. Namni yeroon geesse yoom du'arraa oola. Du'a wal qixxeesse namni yoom wal caala. Afruma takkaanii namuu qabri gala. Beekaa fi wallaalaas booddeensaa du'umaa kan duune zalaalam jiraataan rabbumaa. Yaa ummata keenya ni beeynaa ni garra. Arginee waan beeynu duniyaa tanarraa seenaanii sin himne tan warra nuu dura. Kan duuti ariitee bahe du'a dura. Takkaatuun dhageenye ilma namaatirraa ummata gaggaarii gabroota rabbiirra. Ummata taqwaadhaan caaluun hundarra. Ummanni akkanaa gurguddaan nuu dura kan du'aan dhaalame deeme duniyaarra. Hedduudhaatu jira kan tahan dhabamaa kan duune zalaalam jiraataan rabbumaa. Duutii irraa naftuu namoonni qunnamaa kan duune zalaalam jiraataan rabbumaa. Duutii irraa naftuu namoonni qunnamaa kan duune zalaalam jiraataan rabbumaa. Kan du'e awwaaluuf ofii qabrii qonne obboleeyyan keenya kan wajjin dhalanne kan rakkoo fi bal'oos waliin keessa baane. Yaa ummata keenya kan garaa jabaanne qabrii keessa keenya biyyeetti dachaafne kan biraa dachaanuu mee kophaa lakkifne. Dhiiroo nuti namni maa yaadachuu dhabne du'aayyoon gorfamne maalumaan gorfamaa kan duune zalaalam jiraataan rabbumaa. Jecha rabbii guddaa dhagayaa ummata quraana keessatti akkanaan dubbata hundi waan uumame dhabamuuf jiraata jechuun nutti dhaame mootichi mootota. Jechi rabbii dhugaa dhugoomsaa ummata dhabamuuf jiraata wallaahi dhugumaa kan duune zalaalam jiraataan rabbumaa. Hundi haa hubannu manni islaama osoo hin argamin tokkolleen uumamaa kan jiraachaa ture mooticha aalama. Ammaas numa jira kan waaruusisuma wanni dachii samii sumaan dhaalamaa rabbi taatu malee kulliin ni dhabama. Malaayikaan du'aalleen du'ani qunnama hin waaruu gonkumaa booddeensaa du'umaa kan duune zalaalam jiraataan rabbumaa. Rasuula beeksisuuf mootichi jabbaaru yaa ergamaa kiyya kan lubbuudhaan turu jechuun dabarfatee kan duune kawwaaru. Hayyullaa yamuutu rabbuma qaadiru hayyullaa yamuutu rabbuma qaadiru kan duutiin dhaqqabne rabbi malee hin jiru. Wal awwal wal aakhiru jiraataan isumaa kan duune zalaalam jiraataan rabbumaa. Kan fagootti eegu du'a ilmi namaa duuti fagoon jirtu abaduu gonkumaa ilmi namaa hundi galgalaa ganama lakkuma bubbuluun gama du'aa deema. Tanaafuu tasuma hundinuu qabamaa ifogganuu dhabee seenaa harka nama. Kalee fayya qabaa barnagaa deema. Garuu arra kunoo wallaahi dhugumaa bara baluu du'ee jechuu dhagaama. Maatii isaa gannaqee jechuu dubbatama. Meelaalaa hundinuu booddee ilma namaa yoom isaaf himamaa. Kan du'uu tasumaa kan duune zalaalam jiraataan rabbumaa. Hawwiidhaan fagaanne dagamuun nun baaftu. Yoo qalbiin hubanne mee amrii rabbiitu waa bilaashii miti aduun dhiitee baatu. Guyyaan dhufee dabru sababni isaatu. Nu jala buusuu fi qaaxaroo rabbiitu du'aan nu galchuu fi hubadhaa qabrittu. Arrarraas borumaa kan duuti dhiyaattu. Kan nu jala buutu borurraas arrumaa kan duune zalaalam jiraataan rabbumaa. Duuti irraa naftu namoonni qunnamaa kan duune zalaalam jiraataan rabbumaa. Duuti irraa naftu namoonni qunnamaa kan duune zalaalam jiraataan rabbumaa. Ilmi namaa hundi walumaa galattu guyyaa jabaa tokko waa qunnamuun ooltu kan himaatii hundaan duydaa garaa taatu. Ati yaalma namaa jaalattee jibbitu galmi kee kan dhumaa kanatti boqottu firaasha biyyeetii wanti ati dhaaltu. Daankee dhakaatii wanni boraafattu kani uffataafis kafana uffattu dukkana liddiidhaa guyyaan ati buutu kan kophaa mudattu beekimee as deemaa kan duune zalaalam jiraataan rabbumaa. Yaa nama kan du'e ofumaa awwaalu garuu kan hin duune ofirra kajeelu kun yaada sobaatii yaa boonuuf haa galu osoo namni ta'e kan du'arraa oolu. Ergamaa rabbiiti kan jiraachuun malu silaa Mustafaadha kan duniyaa dhaalu caalaa ilma namaa nabii haala tolu. Kan mukaa citaan argaa isaa bololu nagayaa afrahmanni min rabbi jaliilu irra haa jiraatu ganamuu galgalu. Nabiinuu nu du'ee kuninuu faagalu beellama rabbiiti namni du'an oolu. Hulluumi mootaallu kan je'ee rabbumaa kan duune zalaalam jiraataan rabbumaa. Waan duuti fakkaattu laalaa sakaraanni qoomiin nabi Muusaa jechuun gaafatanii yaa nabiyyi rabbii sakaraatal mawtiini hadhaan duuti qabdu nuuf himi jechuuni cimina du'aarraa Muusaa gaafatanii irra haa jiraatu nagayaaf rahmanni akkanaan deebiseef dhagayaa qalbiini. Hoolaa lubbuu qabu osoo hin qalaminii osoo lubbuun jiru gara jabeenyaani mee hoolaa kanarraa yookaan loo baasanii waan inni mudatu mee laalaa ikhwaanii shiddaa guddaa qabdii beekaa duuti tuni. Nabi Muusaan kunoo akkanaan ibsanii eebanne yaa jamaa wallaahi dhugumaa kan duune zalaalam jiraataan rabbumaa. Ammallee nabiyyiin keenyaas dubbatanii irra haa jiraatu nagayaaf rahmanni gaafa isa geessu tan rabbi amriini yeroo itti dhuftu mee dura duutini. Laa ilaaha illallaahu ja'an laalatanii wa inna lilmawti lasakharaat jechuun Mustafaani lubbuun too haa baatu fidaa mataa isaanii cinqaa guddaa qabdi wallaahi dhugaanii hadhaan du'aa kunoo tana sakharaanni jechuudha dhugaanii hubadhaa muslimaa kan duune zalaalam jiraataan rabbumaa. Duuti irraa naftu namoonni qunnamaa kan duune zalaalam jiraataan rabbumaa. Duuti irraa naftu namoonni qunnamaa kan duune zalaalam jiraataan rabbumaa. Guyyaa ruuhiin tantee si keessaa fuudhamtu nama takkaan harkin kan ijaan harkitu kan sifti isaallee nama baareessitu yoo hojiin tee taate tan rabbi aarsitu hojii rabbiin jibbu yoo taate fokkottu malaayikaan ergamtee rabbi biraa dhuftu sifa fokkottuudhaan kan isin mul'attu beekii abboleessoo dubbiin tajabaattu ijaan isa garraan kan ce'umsa feetu kan naasuun dhamaatu mallimee maalumaa kan duune zalaalam jiraataan rabbumaa. Garuu yoo rabbitti dhugumaan amante amrii rabbiitii fi tan ergamaa goote waan si dhoorkan dhiiftee gaarii yoo hojjette rabbiin si qaceelche toltuu sin jaalate. Osoo lubbuun jirtu yoo tawbaa baay'ifte, malaayikaan si dhuftus yoo yeroon ta'e geesse, sifuma gaariidhaan sillee bohaarsite. Yaa ruuhii urgooftuu tan Rabbi jaalate, abshiruu milkoofte, gammadii ja'amaa. Kan duune zalaalam, jiraataan Rabbumaa. Rabbiin koo Allaha yoo jette qalbiini, eegasii zir jettee irra dhaabbannaani, yeroo lubbuun bahuuf ol kaate onneeni, simannaa isiitiif dhufti malaayikaani. Wallaahii badhaatee dasjii qalbiini, abshiruu rakkattee humaan sodaatini, fuuldurri kee tolee waa takka yaadini jetti malaayikaani. Bohaarsuun dhugumaa, kan duune zalaalam, jiraataan Rabbumaa. Guyyaan affeeramaa turte diggisiini, beellamni guutamee har'a guyyaan suni, sumaa fi ergamne abshiruu jechuuni. Muumina dhugaadhaa kunoo malaayikaani akkatti bohaarsan jannata geeysanii. Jecha kiyyaa miti, kan jedhe Rahmaani, laali Quraanaani barnutti himamaa. Kan duune zalaalam, jiraataan Rabbumaa. Duutii irraa naftuu namoonni kun nama. Kan duune zalaalam, jiraataan Rabbumaa. Duutii irraa naftuu namoonni kun nama. Kan duune zalaalam, jiraataan Rabbumaa. Yaa nama hubadhu, eegaati duute maqaan kan kee hafee, duunaan jijjiiramte, gabbaasaa meeytaasan jedhamte yaamamte. Yaa obboleeysa koo, harka namaa seente, akkana akkasii dubbachuu hanqatte, rakkoo keeysa jirtu jabduun si mudatte, na gargaaraan jettu afaanii baafatte. Wanni ati gartu gaariillee yoo taate, itti nama yaamtu, meenaaf laalaa jette. Hirriiba zalaalam yaaboo duruu dhaalte, irraa hin dammaqaan, abjuu sitti taate. Eegaa awwaalamte, gargar baate namaan. Kan duune zalaalam, jiraataan Rabbumaa. Yoo dhaamu Rasuulli caalaan ambiyaatu, nagayaa fi rahmanni irraa jiraatu, nama yeroo du'e deemsisan qabrittu, gaggeeysan janaazaa hamma awwaalamtu, waa sadii wajji kan manaa baatu: firaa aalii tantee tan si faana deemtu, kunis qabeenya kee makiinaallee taatu, tan ittiin si oofan sireereef kaataatu, sadee isaan hujiitee gaariis ta'ee hamtu tan si faana deemtu, waa sadeen kanumaa. Kan duune zalaalam, jiraataan Rabbumaa. Akkanaan siin deeman hamma awwaalamtu, garuu awwaalamnaan tokkolleen namaatu jaalala tanteetii fattaa firri keetu si birattiin hafan tokkolleen saaniitu. Tan dukkana qabrii si waliin gabbuutu, gaariidhaa taatu, feetuu samtuu taatu, hojii tantee qofaa tan si wajjin seentu, liddii dukkanooytu si ciibsan kophumaa. Kan duune zalaalam, jiraataan Rabbumaa. Duutii irraa naftu namoonni kun namaa. Kan duune zalaalam, jiraataan Rabbumaa. Duutii irraa naftu namoonni kun namaa. Kan duune zalaalam, jiraataan Rabbumaa. Yaa nama, nama kee du'aan adda baate, kan obboleessa kee duuti si dhorkite, ati yoo dhugumaan booya firraa dhiifte, obsa waliif dhaamte, wal jajjabeeysite, duuti karaa keenyaan jechuu wal gorsite, jalqabaas Rabbirraa kanati uumamte, ammallee deebi'uun gara Rabbii taate, jecha jecha Rabbiin Qur'aanaan dubbate, maaliif hin sabrine mee kana yaadatte? Hamtuu fi toltuunis Rabbirraa hijette, yoonillee hadhooyte liqimsuun dirqamaa. Kan duune zalaalam, jiraataan Rabbumaa. Ammaas yaa ummataa, wanni na yaachisu, kan yaadanattee na dhoorke gachiisu, azaaba qabriitii kan nabiin odeeysu kana, kan dhugaadhaan hedduu na rakkisu. Ergamaan Rabbiitu waan si ajaa'ibsiisu, azaaba qabriirraa Rabbi nu haa baasu jechuudhaan al sadii kadhaa deddeebisu, irraa maganfadhaa jedhanii dabarsu. Azaabni qabriidhaa kan nama yaachisu, tanaaf yaaddawee mee nu haa baraarsu, Rabbitti maganii duraa nu haa baasu, najaa nu haa baasu. Mootichi aalamaa kan duune zalaalam jiraataan rabbumaa. Qabrii jechuu tana hin seenaa laaftu. Isiin mana kophaa tan hedduu dhiphattu bal'inni isiidha dhundhum laman caaltu. Firaashaas hin qabdu boraatiillee taatu. Mana ifaan qabne taate dukkan dhaltu ammallee qabriin tun tan rakkoo hammaattu. Hedduu keessa jira gosti bineensaatu. Qajjeebboo fi raammoo qabrii keessa galtu jawwee garagaraa tan nama idditu. Tan ijaan agarraa lubbuun si baaraydu waan qabriin fakkaattu kan beeku rabbumaa kan duune zalaalam jiraataan rabbumaa. Kunoo dhageessanii waan qabriin fakkaattu manni gaafii qabrii inni jalqabaatu kutaa qorannooti qabriin siifaa galtu naakirii munkirii inni si gaafatu deebii qopheeffadhu waan gaafas deebiftu dubbiin akka har'aa dhiichisan hin taatu qabriin takkanaati tan cinqaa baay'attu beekamee namuutu ummanni islaamaa kan duune zalaalam jiraataan rabbumaa. Duuti irraa naftu namoonni qunnamaa kan duune zalaalam jiraataan rabbumaa. Duuti irraa naftu namoonni qunnamaa kan duune zalaalam jiraataan rabbumaa. Garuu nama toleef sadoodha qabriini kan rabbi dhugoomsee amane dhugaanii waan rabbiin dhoorkerraati fagaannaani. Badiirraa fagaattee toltuu baay'ifnaani haalli kee bareedee ulfaataa taanaani amalan saalihaa hojii gaggaariini rabbii isa uume namni qunnamnaani wallaahi milkooftee siif tole carraani dhugumaan bareeddee bartantee hireeni dura qabrumatti tantee gammachuuni waan gabroottan saatiif kurfeeyse rahmaani kan dhagayuu malee hin argin ijaani. Qabriidhatti gartaa wallaahi dhugaani badhaasa rahmaani ni gartan dhugumaa kan duune zalaalam jiraataan rabbumaa. Namni qabriin taatuuf mee caffee jannata mee qabrii keeysatti eensa doon jiraata kan isaaf banamtu foddaaleen jannata. Akkaan dhageetti ibsa ulamoota dhiiraas tahee dhalaa cufa muumintoota kan tolee gaggeessee cufa amrii gooyta kan firooma cimsee baay'isu salaata rabbuma sodaatee kan eegu amaantaa kan jiruusaa maraa jiraate salaata isaaf bal'ifamaa firaashni jannata kan banamtuuf isaa foddaaleen jannata sadoodhaan jiraata inni yoom cinqamaa kan duune zalaalam jiraataan rabbumaa. Garuu kan qabritti haalaan azzabamu kan qabrii keeysatti qixaaxa qunnamu firaashni ibiddaa kan isaaf afamu kan foddaan jahannam isatti banamu kan qabriin isatti dhiphattee cinqamu kan cinaachi lamaan wal qaxxaamurfamu kan marrimaan garaa funyaan hin baafamu inni madooshaadhaan qabritti tubamu isaarraan tanaa rabbiif ajajamu dideef irraa dhiisee lubbuu jala deemu yaa khasaaraa nama rabbirraa duroomu kan nama zallamu barzakhiin gubamaa kan duune zalaalam jiraataan rabbumaa. Duuti irraa naftu namoonni qunnamaa kan duune zalaalam jiraataan rabbumaa. Duuti irraa naftu namoonni qunnamaa kan duune zalaalam jiraataan rabbumaa. Akkam koo haa ta'uu yoon ciisu qabriidha yeroo na cufamte mee boolti qabriidha kheyrii takkan qabu hojjadhee gaariidha gaafiniin qunnamee dukkana liddiidha sinqii takkan qabu maalumaan ibsadha haqa haadha abbaa ammaas kan ollaadha ani guuteen qabu mee maaliin abdadha tanaaf yaa rabbii siin jechuu qaanfadha afaan guutuun qabu ani salphataadha akkam koo taheetiin mee rabbiin dubbadha maaliin jawwabadha guyyattii qiyaamaa kan duune zalaalam jiraataan rabbumaa. Ah garuu rabbii qabu rahmata bal'aadha duraanuu nuuf dhaamte yaa mootii arshiidha balleeysaa teeysaniif abdiin kutinaadha rahmata kiyyarraa garaan murinaadha. Walumaa galattuu waan ta'e badiidha, nama leen jiru hammaaru diliidha. Gama koo deebi'aa toobadhaa diliidha. Tanaafuu yaa Rabbi nuuf dhiisi badiidha, nutti araaramii si araaramaadha. Najaa nu baafadhu azaaba qabriidha. Ammallee nu godhi aalii furdoosiidha, ati nu taasisii ollaa Mustafaadha. Sumaatu arjaadha. Nuuf godhii dhiifamaa kan duune zalaalam jiraataan rabbumaa. Duutii irraa naftu namuuni qunnamaa kan duune zalaalam jiraataan rabbumaa. Duutii irraa naftu namuuni qunnamaa kan duune zalaalam jiraataan rabbumaa. Duutii irraa naftu namuuni qunnamaa kan duune zalaalam jiraataan rabbumaa. Kan duune zalaalam jiraataan rabbumaa. Kan duune zalaalam jiraataan rabbumaa. Kan duune zalaalam jiraataan rabbumaa.